نمني جلقبا ملتو بنين سچا اوالتي بري دوما في غيان نما كجرو مچافني قلقلو ني دوباتا غرو حالا جايبا كنان اري تيدان نورام بهجني نمني يان توكله هنجرو ماري بركمل مافتيك دميا فرج جلقبا كنتي نمني جلقبا مايكرو تشيبسي ساموسا كيسا والچون دغامي كوبي كينيا يرو اما كناتين كان اسم برانگينيو نيتا بننسچي نمنون دينو تنا گودان سورسي يي سبر مدون گربيس هركمر گارت يوكين ادرت گوبا اك قباتو انگوچي سيسا كنگوچون اساس نمن گوبا بننسچاي سدرا سمقايسا يوكين لكوف سمقايسا اگرسي سوفرا يو قباتي مله بيتوس گورگوروس اك اندندين يفدا كان كيسات يوغمان امبرباچسا لاكوبسكون مقان ماتيف وانا بتوف نمني سمو قبو لاكوبسا كان لكاي برغاو نيداندا لاكوبسچيمو لاكوبسا ديبجافي جاتميجا ولت يوهانيس بوكونا كود سدي لاكوبسا كود جا اما كود سديتي كان اندرا مايكروتشيبسي هار كانما كي سغلو يروهي يممي غدي فمو عجب جنني دينك سي فچا كان توري يموتو اممو مال كانا قفا نيورو لينك كان جرمو سمونا ما يوكان ادنما كي سكنوا لموس كراو جتا ارغمچا دوكنا ايس سيطان واقفتو سوريسچا دنيا كانا ايلين ماكس حجتامي تمرامي اكفدتامو فيس ميركاني فامي ارغاجرا كان جچون نمايجيسا جامي توكو اكارغو نمني سيلين سادويس ديبي اكجراتو تاسا جچودا اكايسان جراجرانيتي نمني كنابودا يلافارا دو هندندو يورو كوبساتيس ميسيتشا غوداتي فايا جچاجرو الانما باين نيسا بيلين سديت غي كانا غر بيلين توكو توقا شاني تغدي بسوف حو ماريقا موتا دوكو بددربو نما جيسان فيروسو تاهمو لابراتوري كيساتيو مني تين الانما في تاجران نموت ني شورور كيستو تاو مشون بيوتا الدنيا والوران سساجران كنين نموت ني قريشا دالدوركو اومشاني اللي نما اكا امباينني في اتساجران كنين نموتني غايلة ومامان بسون اكا نموني والفوداني نوريف غايلة سالة والفكاتة باباللي ساجران كنين نموني دالة نما في ديسا وفين اكا فراباس قراجران كنين اكا متي واي دالة نما وانغاري يادو جتني يادو كوبين كي نارا كوبي جالبولتي بننسي چافي ارغميچا دوكانا ازبا جرو اسمولتو يانس بوكونا كودا صديفي كودا تور برتي ارغمو اوديفنو قلقلا في بلچاتا كانيتين اسمبران گينيودا كوبي كنرا وانگودو برچودان گوفتاتي نيجاباتو اچيتي ارغميچي دوكانا بيالفا كنا توچوداف تتافي گودا گوچا جروس نيوباتو وليكي سنس نيبرارتو نغا في عرار كريستوس باك جرتين توندو مكي سنيف هابا ييتو اكم جرتو داووتو تا كريستيان ميديا ودي سوي تاوا يرو كناف سنيف كندي فاني سمبران غوف قبني دي هاني را حمت عمرا كوبي كينيا تي نوجين توران افيرا كينيا يرو جل قباف غرى چانالي كينيا تكن دبل امتن سبسكرايب غو چودان ملتو بيلي سنفل درت سنيبو سالتو كو غري تقون اول كنجتو ركاو چودان اكسومس لايك غو چودان يادكي سنمو ساندوك ايادا كيستي نوف بر ريسو هندغتنا شيرغو چورانس گودين چانالي كينيا كيستي گيه كيسن باسيننجچا كارافولا ويب سايتي كينيا سوديفنوان كريستيانا دبلتا بريفما افان بيكتنا فان روموتين اكايسن نقبوف كومنتي جال قبار لينكي سين كينيا جيروسانا گدي توقون اچينس ماتي تاسيننجنا كلتيدان گراكوبي كينيا تي ولوجين هدبرو ویڈیو کنا لائک گو چودان جل کبا او دیسا کینیا را او دوام میتین جل کبنا نمنی جل کبا ملتو بننسی چاہ اوال لتے بری دوما فی گویا نما کجرو مچاو نکل کلون نیدو بتا گرو حالا جائی با کنان آریتی دان نرام با جرے نمنی یادی ہنجرو ماریک براک ملماف دیگ دمیا فور جا جل کبا کنتی نمنی جل کبا مایکرو چیپ سی سمو ساکے ساوال لچون اگامی
Dhaabbanni sooressichaa ilma ergamaa dukkanaa ta'e Elon Maskiin ijaarame maayikiroochiipsii oomishuun sammuu namaa keessaa awwaaluun jalqabamuu fi haala milkaa'aadhaan dhumachuu ibsee jira. Baay'ee kan nama gaddisiisu amantoonni utuu hin dammaqin ammayyuu hirriba keessaa utuu jiranii bittaan bineensichaa jalqabamee jira. Lakkoofsi bineensichaa 666 sammuu namaa keessaa awwaalameera jechaa jirra. Ofii waa'ee abbaa dhaabbatichaa kanaa fi waa'ee maayikiroochiipsii sammuu namaa keessaa awwaalame kanaa kanaan dura waan isin hin jenne isin haa yaadachiifnu. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 16 irratti bineensichi wayita gara mootummaa isaatti bahuu mallattoo bineensichaa kan ta'e lakkoofsa 666 harka yookaan adda isaanii keessaa akka awwaallatan akka taasisuu ni dubbata. Sooressi addunyaa kanaa fi seexana kan waaqeffatu Elon Musk yookaan abbaan qabeenyaa Teslaa fi Tiwiitarii kan ta'e Neuroliinkii qaama jaldeessaa keessaa awwaalchisuun shaakalli jalqabee ture. Maarree ammammoo Neuroliinkiis dabalatee lakkoofsa bineensichaa kan ta'e 666 namoonni baay'een fedhii fi dirqamaan akka awwaalatan godhamuu jalqabee jira. Qophii keenya irraatiin waa'ee Neuroliinkii isa ittiin dhala namaa to'achuudhaaf sammuu namaa keessaa awwaalamuu sooressichi seexana waaqeffatu jalqabsiise kana isin biraan geenya. Sooressichi piroojeektiin inni Neuroliinkii sammuu namaa keessaa awwaalchisuuf hojjetaa ture ifa bahuudhaan dhaabbata guddicha Ameerikaa irraa heeyyama argatee jira. Ammoo wal dammaqsuu irraan kan hafe yeroo tarkaanfii bineensichaa dura dhaabbannu hin qabnu. Garuu wal dammaqsuu fi kadhachuu amantii keenyatti jabaachuu ni dandeenya. Eenyuyyuu ta'a jiraachuu waaqayyoottis amana feetanis dhiisa. Amantaas qabaadhaa dhaba. Uumama dhala namaa ilaalchisee saayinsiittis ta'uu macaafa qulqulluuttis amantan jireenya xumuraa bara kanaa keessatti taateewwan dhufaa jiran kana jalaa bahuu hin dandeessan. Kanaan dura waa'ee maayikiroochiipsii qaama namaa keessaa awwaalamuu fi awwaalchisuu balaa inni dhala namaa irratti qabu baayyoliin keenya ilaalaa turreerra. Biyyoota guddanne jedhan kanneen akka Ameerikaa fi Ingiliz, Siwiizerlaandii fi Awurooppaa biroo keessatti namoonni hedduun awwaallatanii ituu isaan jireenya keenya nuuf fooyyessee nuuf salphisee maallaqa salphaatti itti fayyadamne yeroon keenya qisaasa'u irraa oolee samicharraa nama eega jedhanii dubbataniis argaa turreerra. Kaan isaanii ammoo maayikiroochiipsii mitiiti. Talaalli dhukkuba COVID-19 kan jedhameyyuu hin awwaallannu hin fudhannu jedhanii sababa didaniif bakka itti qacaramanii hojjetanii kaampaaniiwwan Ameerikaa fi Ingiliz keessaa utuu ari'amaniis argineerra. Namoonni yaada kana fidan maayikiroochiipsiin kan inni nama fayyadu qaama namaa keessaa kan hojii dhaabe yookaan hojiidhaa ala ta'e bakkatti deebisuuf yookaan bakka bu'ee hojjechuuf akkasumas qaama haaraa namaaf uumuuf nama gargaaraa yoo jedhanis faayidaa isaa fooniin nutti himamu kana caalmaa garuu icciitii dhoksaa gurguddaa akka inni of keessaa qabu baayyoliin irratti walii galu. Shaakalliin maayikiroochiipsiin yookaan lakkoofsa bineensichaa qaama namaa awwaaluu kan inni jalqabame bara 1969 akka ta'e odeeffannoon argame ni ibsa. Waa'ee lakkoofsa kanaa hubannoon yoo ilaaltan oomishaalee Ameerikaa hedduu irratti akka addaatti maxxanfamee argitu. Namoota dhimma kanaa yookaan piroojeektii kana galmaan ga'uuf fiigaa jiran keessaa sooressoonni addunyaa 3 ni argamu. Isaan kun yeroo isaanii qabeenya isaanii umurii isaanii beekumsa isaanii fi aangoo isaanii fayyadamanii halkan guyyaa piroojeektii kana fiixaan baasuuf boqonnaa malee tattaafataa jiru. Isaan kunis Elon Musk, Bill Gates fi Jeff Bezos fa'adha. Jalqaba irratti namoonni kunneen dhala namaa meeshaa teknoolojii kanaan maaliif to'achuu barbaadanii jettanii yoo gaafattan tokko sochii qaama namaa to'achuufidha. Kana yeroo jennu maayikiroochiipsii yookaan Neuroliinkiin jedhamu kun sammuu namaa yookaan qaama namaa keessa ergaa awwaalamee booda waan namni sun sammuu isaatti yaaduu kalaquu qabeenya keenyas to'achuu
وان نتكارور سنو مرايو اتو هندو باتين بيكو في توچوف اسانگرگارا جچورا كان جچون مرگنما سربون ياد نما واق ايو دون فاتي روكسي نمافكنن نمكي ساباسون دل نما اكا توتني في اين يوهر کساني تي اكا امباني وانت روكسان كميو اكا انجران نيف اسانگرگارا كون اموتو انو في بلچين سبنين سچاف حالا مجي ساجچورا كسما يو إلن ماكس تبنا مايكروشيبسي إسا أدكي سغلفة مكوبيسي بيكس سورة تيس أرغما وانتنا مدبو أمو منشا تكنولوجي مايكروشيبسي كنا إرغاقا منما كي سغلفة تني بودا سوچين كي سنكامي يو توانو ور منشا كنا كلك ايو كان إسين كي سغلچي جلتا جچورا كان جيتشونا مو ميشيشي ميشا أكو ما كمبيترا كيس سغل فموتي سمونا ما كيس سغل فمو سبب تيف أكو ما كمبيتر فيروسي كمبيتران ميد أمو في بدودن دو يوفد أن جاركون ساعتي في يروفد أن تي سمو كيسان هاركساني وان جروف وان بلس يوكان دامج قدو يوكان موجي على قدو إرتي رمدو يوكان أججو يوكان فيو نيدن دو وانتي نتي دالانا ما باللي سودان دو سودا جدو كافنيفا مو جارين كون جاچونيس ورين قول قادو بتاني وان كان كالاك انكون دالينا ما باي نيساني بيا لفارة كانجرا چوك ابو بيليانا توكو توكاشان چالوين كابو جدو كونيس بتاف آكاساني فتولوف آكاتي نيبسو يادا الانا ما باي نيسا بيليانا سديت جاي كانا غربيلينا توكو توكاشاني تغد ديبسوف ياليوان هيدون راوتما توريرا هاوين سانيس كندا ماريك امونيد اوكوبا ددربو نما اجيسان فيروسو تهمو لابراتوري كيستيو منيتين دالنا ما فيت اجران نموني شورور كيستوتا اوميشون بيوتا الدنيا والورانسا كيسا غتا اجران كونين نموني قريتشا دالدوركو اوميشاني اللينما اكاين باينيف اتساجران كونين نموني غايلا وماما امبسون اكا نموني والفوداني نوريف غايلا سالا والفكاتا بابل ساجران كونين يوكان سودومو تججو كينيا نموني اللينما فديسا وفين اكو فراباسو ججب ساجران كونين اكامتي وايد اللينما وانغاري يادو جتني يادو جرين كون چاراد اللي نماتين باية چودن دون دوما ديبسا نيجرو كناف امو حالكن گويا بيكم صافي مالك ايساني ترمدني حجتا جرو مارري كناف جچا ميشا كنو مشاني في كمپيتر او جن والقن نمسي سودان وان اللي نماسا مويسا تيادو وان غاري في دندت يادا يوته درساني يادچا كيسا فتاچون حجر رأول فچوف يو وان حامات امو درساني اوفيساني تي نمي چررت تاركان في فتاچوداف كانيسان گرگارو وان تيب ددام نوتون جدين اراتي حجتا جرو مچام نقول كلونا كجروتي جرين كون ميشي چا يوكال لكوب سي چا بنين سي چا اكا قامنا ما كيسا والانين نمني ميشي چا يوكان مالتي چا انفراتين امو غبار را وابتوف گرگرو اكندن ديني بتافي گرگرتان اللي اسان سببتا او سانا كان انفودان ني بتوف گرگرو اكا هندن ديني نيبسا كانا کو فاهمتي نمني مالتي چا انگودان ني غدبوز اولگلوز هندن دو بيا لفارس جراجو اكندن ديني إفتي نتيما وانتي نموني سوري ينا الدنيا كناس غو تشاجران كون كانو مدا أما فريدان فرأچون جلق أبا مهجرا حتو ملي وغوتا مراسا قدوتي ملتين الدنيا نمرتي فرأچو داندي سوميجي سودان بودي در كامتاو نسا وانو لومتي وانا ما كان غو متي تي نموني تلالي كوفير كورسغل هم فراتيني يو بيا برا امالو هندن ديسن هوجي دفتاني هوججو هندن ديسن ججوران كان اندرا كامپاني وان امريكا في انجليزي كيستير غمان نموني هدون اكو جيرا اريامن بوچو نساني نيارتما مار ري ملتو وان برد اماتان كيسا لكوفس بنينس جان يوانيس وقاكو ملمان درا ملتان يسوس كريستوس باتموتي اتياغ سيسي نوف بره فمسون راوات ما جرا تاري نموني وانتي نوتي سنتي ما جركون صبا يوكان قوساي سنتي فاكاتو يوكان امنو دات ابدانيو جرا تنمو غوغلي رسينو دان إلن ماكس نيورالينك
Brain chip approval jechuudhaan search gootanii dhugaa jiruu dabalataan argachuu ni dandeessu. Marree dhaabbanni guddichi Ameerikaa FDA yookaan Food Drug Administration jedhamu microchipsiin sammuu namaa keessaa awwaalamu yookaan Neuralink kan jedhamu kan Elon Musk ergamichi dukkanaa hojjetee dhiyeesse kana approve gochuudhaan yookaan simachuudhaan dhalli namaa akka fudhachuu qabu mirkaneesseefii jira. Kanaan dura microchipsii harka namaa keessa galu yeroo heeyyamame gadhiifamu ajab jennee dinqisiifachaa isiniinis of eeggachiisaa turuun keenya ni yaadatama. Amma ammoo maal kana qofa Neuralink kan jedhamu sammuu namaa yookaan adda namaa keessa kan awwaalamu karaa hojjetaa ergamicha dukkanaa isa seexanaa waaqeffatu sooressicha addunyaa kana Afrikaa kibbaatti karaa nama dhalate Elon Musk'iin hojjetamee xumuramee akka fudhatamuufis mirkaneeffamee argaa jirra. Heeyyamni FDA irraa argame kun akka agarsiisutti microchipsiin sammuu namaa keessaa awwaalamu yookaan Neuralink jedhamu kun akka agarsiisutti seelii qaama namaa dhukkubsatellee deebisee oomishee haaromsaa jedhamuurraa kan ka'e kanaan dura jaldeessa irratti yaalamee mirkaneeffamuun isaa ibsameera. Kana jechuun nama ijji isaa jaame tokko akka argu namni seeliin isaa du'es deebi'ee akka jiraatu taasisaa jechuudha. Akka isaan jiraa jiranitti namni kana booda hin du'u hin dhukkubsatus yoo dhukkubsate immoo meeshicha yoo godhate ni fayyaa jechaa jiru. Macaafni qulqulluun akka jedhutti akkuma duraan isin biraan geenyetti bineensichi lakkoofsa isaa namoota harka isaanii yookaan adda isaanii keessaa akka galfatan taasisas jira. Marree mallattoon bineensichaa kun heeyyamamee jira. Kana bira iyyuu immoo darbees namoonni fedhiidhaan akka fudhataniifis taasifamaa jira. Mootummaan Ameerikaas hojicha keessatti haadhoo ta'uun isaa ni beekama. Yerichi ga'eeraa dammaqa. Ammallee dammaqa walii keessanis dammaqsa. Bineensichi hojiirraa jira. Yesus Kiristoos faayisaan keenya deebi'ee ni dhufa. Maraanaata. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isiniif bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromoo mootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.